Amma tap naa godhaa. Best of three dha. Nama 300 immoo. Mubaarak na jedhaa deemta moo block si godha Mubaarak. Maaliif block goota? Maa akka block gootu ijaazaa guutaa fi koran qoonqoo. Aree gudi. Biyya tokko jirtan amma waa Kuweet hin jirtaa? Habiibi wallahi. Faaraa taate. Amma Mubaarak nama waan akkasii beekuu miti osoo ta'e iyyuu rakkoo. Jechuun hin kaafatu. Kotti lakkate. Uu beekuma tamaa jirtaa bara. Maaliif wallaalamaa dhiira miti? Indi maa arrabsita mucaa? Waan akkasii hin beekne ijoollee eessaa fuudhe? Ijoollee qabaa bara? Abbaa ijoollee. Hin booyaara wallahi. Indi ilmi isaa ka hangafaatu galabbaxeetti niin si hafarsa osoo argite. Umar hin beeyta? Mee Feesbuukii isaa jala laali, tokkoffarra jira hidhaa ka hangafa ammaa kana miti gahe. Dheengadda argeeni. Maa akkas jettare? Osoo inni waan akkas hin beekne eessaa dhufa Umar kun amma beera Jechuun Kaayiroo. Sanii miti bara waan biraa. Mubaarak waan kana hin beeku jechuun kan koo Mubaarak jechuudha. Jechuun hin jira miti, nama tokko akka argee yookaan bakka waan akka bilginnaa akkanaa kana hin beeku jechuudhaaf jedhe malee waan biroo miti. Jaalala obbolummaa jaalattaati. Eh? Jaalala obbolummaa jaalatta Mubaarakiin. Gadheen maqaa na balleessaa dhiira nan seetu jedha laal wallaahi dhugaa. Amma asii achi gara likkii isii agarsiifna. Ee bade sadi hin baay'ata laa ilaaha. Amma asii achi gara fi gadheen dhiira sin seetu dhiirummaa kee itti agarsiisa. Duraanuu dogoggoraan dhaqee barachi. Guys, Guys, sadii. Abaaboo afur. Asli yoo Sadii. taate dhufee salphisa. Amma. Abaaboo afur. Eegas yaa namootu amma tapha kana namoota taphannaa ta'a. Miskiina kana. Akkoo amma namni mucaa kana support godhe bar jaannata rabbi seenuuf salaatuuf soomuus hin barbaachisu. Masgiida jedhamu garaa. Wallahi namni mucaa miskiina kana support godhe salaata fi sooma malee jaannata seena ko. Mucaan firan qabu. Guys, ilillii takka. Ilillii takka. Ilillii takka. Nama 400 na seettanii ilillii takkamu. Ilillii takkamu. Innaa lillaahi wa innaa. Kun oduu gaddaati qoo hin kennin jedhii Mubaarak yoo jiraate an balleessaa rahaare. Maaf hin kennine? Alaa dabilii naa guutee jira. Aboo nama 400 na seettanii ilillii afur dhabuu caala nama aarsina bannaasaa jechuudha. Alaa dabilii naa guutamee bar dhugaa rabbii. Fayyaa waa namichi. Wanti yaan tuniif wanti yaan tun tamaamii fi Abduusee fi mucaa kana jalatti gubatte ijoollee fira hin qabne. Eessumaan rabbi wajjin si rakkise ijoollee kana biroo firaan gootu. Wallahi gizee hunda siif Abduusee jalatti arga akkatti isin jala rakkatti. Xiyyaa Oromiyaa. Waan xiyyaa ammoo xiyyaa Oromoo. Xiyyaa Oromiyaa gubatte Abduusee fi. Wallaa isin inninu tamaamuu isii malee nama hin qabu hin jettu. Isii malee nama hin qabu. Ara barnaataachuu rabbi argattanii. Abduu seenillee isii malee nama hin qabu. Namni keenya bar bakka na argaa malee bakka rabbiif jecha tap tap godhuu dhiise. Akkuma birrii kennuu dhiise. Ay Oromoo. Oromoon kun zaranyaadha ba. Bakka rabbi ka'ii nama hasabu taaf hin gootan. Amma Akka jedhu gilee amma ani mee ani isin akka jedhu agarsiisu. nama Amma 500 na jala biyya jira sa. ka'ii hin qabu. Namni 500 kun harkaan yoo tap tap godhanii jedhanii. Rabbi Hagana amma ulfaata kun harkaan tap tap godhu. miskiina kana yoo kennite ay ammallee tripleiin dhufe, sadiin dhufe, ilillii qopheessaa. Sadiin dhufe, ilillii qopheessaa, ilillii afur gaafate ammallee. Haala harkaan tap tap godhaa, sheemiin isin haa qabu mee saalfadhaati. Ilillii. Maasha Allah amma guutameera kun sirreessitan amma. Ijoollee Amma mana sirreessi. aslii takkatu Natti asirra bakka rabe ani rabbi manfasiin keessan na ulfaataadha dhugaa rabbi. Tabboona. Wallaa Mubaarak akkaawuntii sadii hin abaaboo naa guutaa jira laakiin bira taree miira keessa galu mubee baqqaan hanga'u wallahi nagaya bas. Maal gootaree innummaan tokko achi si haa hordofuu hordoftoota kaawwan biloo godhi ofirraa. Guys, double ነው በእናታችሁ duwwaa nu basa sadiin sadiin 60,000 galte leenca gadhiise. Leenca gadhiise. Gurbaan miira keessa gale. Xilaatummaa wayii qabna. Dhaadatanii dhufanii kanii kiw jechuu caala maal tura. Dhaga'i dhageeffadhu. Best of three dha. Best of three dha jettee best kana simoonnaa ni qaxxaamta. Qixaatii ofii Ana yaadu qaxxaama jettee. Wallahi. Ay itti mudde akkas taanaan. Ani Mubaarakii fi haadha faaxee baqattoota guutuu walirratti qabeetiniin gara kunoo nama dhibba irratti waadaa sii seene wallahi. Mini baay'amatu hin beekan jarru. Gidee na hojii taphatanillee muka itti naqa. Gidee taphachiisullee muka itti naqa. Ishi. I promise waan sii seenu haadha faaxee Mubaarakiin Abduusee Reedii waan makii hin ta'in baqataa Kaayiroo warra TikTokii kanarra futfut jedhu gizee na wajji taphatanillee I promise muka itti naqa. Gizee taphachiisullee yeroo biraa xilaata kee ta'uu beekee muka sirraa itti naqa. I promise kun hordoftoota kee nama 420. Ana ammoo jechuudha gizee hin jiraa miti halkan gastii irra bultee dhageeffadhu dhageeffadhu asli si shima dhaga'i. Gizee ati halkan gastii irra bultee. Mubaarak ililii takka faallaa kee deemee darbinaan kottu mana kottu. Ishi eega anaaf jecha xilaata taate sirratti du'a. Wallahi sirratti du'a amma booda. Akkasin seene. Jettanii gastii irra kan buusuuf muddaa waan ta'eef yeroo kan jaa. Maa anumatu moo'ee bara akkasitti illee. Anuma moo'ee bara. Ani cufee diriin deeme mataa ofii qabe. Akkas sana hin adabamin bakka kun gumaa si kafalataa jira. Ben deemnee buna si affeera. Haala faate mana maammee kootu xibsii si affeerra adabbii deemaa jirra. Miskiinan ajjeesini haraama. Walitti gadi aanee baqqaa jira. Ila walitti gayyaanii argite. Mubaarakiin takka Reedii lama Abduusee sadii haadha faate waan makiin ta'in. Haadha faatee qofa barbaada. Waloo kaana laak waan makiin ta'in baqattoonni Kaayiroo walitti cafallaqanii sappoortii yoo si godhan ati immoo ani tokkocha qabaachuun kee akka waan Oromoon miliyoona 50 si wajjin dhaabate. Muka sirraa itti naqu. Calliste ilaale siinu. Ana keessa reefu dhalataan turre ana keessa baate nama sodaatee amma ana keessa dhalataan turre Mubarak fidi reefii fidi jettee dhalataan turre meeti gifte. Dhaga'i kaasii shimaa egaa haasoftan. Tamaamin jechuudha qaamaanillee geemiidhaanillee akkanatti tacammaqaan akkanatti akkana cammaqaan. Ani na kanatti tuffattee. Wallahi taa'aa jiru. Hin baana. Bakka hin baana. Habiibi dhaga'i. Okay, ishii jaalladhe qaalii. Dhaga'i. Ummini qabu Mubarak hin galateeffadha. Hundaa galatoomfadhu. Mubarak himu. La ilaha illallah. Mubarak diina wa. 500 takka. Dhageeffadhu. Mubee koo. Mubee waa hundaa darbii miskiina. Kadiifama mootummaa gadi dhiifama godhu Mubarak. Laa 500 gaa. Orminaa dheeradhu karaa baate karaa galtetti maqaa natti horte. Nagaya mubee bakka wallahi nagaya bakka. Bakka lafaati amma sigaa. Namicha hin ficcisiisin qaalicha dadhabsiisin. Naafeer kanaas xibsi dhufeetiin xibsi naafeer. Hin dhufa amma uffadhee baya. Amma uffadhee baya xibsi naafeertan. Eezi affeer. Biriin jira. Kunoo kunoo. Haala kullu fulus habibi. Kullus wallahi jira kun wallahi. Booda nyaatta bakka tibsi. Garuu tibsi tokko nyaattu bakka tibsi. 10 nyaatu 10. Nyaattu. Kun hundi mallaqa kottu. Kanaas dhufe mubee qixaatii dhiisee jira. Qixaatii kan ammaa dhiisee jira. Ka aslii waliin taphate qixaatii dhiisee jira. Waan dhiifamaa Mubarak. Waan dhiifamaa 500 kennee rabbi si haa kennu. Dora tamee koo hin jiru. Waan dhiifamaa 500 dora 500 kennee 2 2 200 facaase mana kana keessa. 500dha. 5. 2 500 5 2. Lamaa miti takkitti miti. Baraate tapha droonii. Takka jedhan lama jedhanii. Puutiin natti ta'e bar puutiin. Wanta Yallaa mana cufuuf hin kennin. tamisha jedhe kolfola. Yalla okay bye. Bakka baa. Too'ee akkasii mubee. Amma dhiifama goona. Yaw. Goota. Adhoosuuf yaadu maluu narratti beeka warri anuuf jibbee na rakkadhee malan godha maalli maali. Yaa Rabbii kiyya warra. Waan ofii. Ayi amma kaameelii kun waan ofiin jaalala. Waan ofii jala. Malii nama. Ana mame eenyu.